barruufi barataa fiigaa jirran dhaabanne diilalluu qilleensaatiin dheessines hin dhokanne dhaadata bineensaatiin kufnes lafatti nafne daandiin dheeratee jira bakka yaanni hin dhaqqabne miila tokkoon cabnee isa tokkoon okkolaa amilee baannee jirra arguuf boru waan tolaa murna wallaalummaa maqsinee diiguudhaaf quuqaaf dhibee lammii dhaqqabnee hiikuudhaaf ijji dunuunfattus keessaan himarrafne bakka kaayyoon jirtu dhaqnu malee nafne karaan sakaallaadha deemsi haalaan cimaa jiruu barataadhaa maal jedheen himaa tokko ni booya tokko ni mooya inni tokko taa'ee inni kun dhaabataa firii dafqa isaa arguuf tattaafata isa silaa jibbu jirqamee jaalata qaaraadha liqimsa gubatee laalataa ba'aa maatii baatee boru biiftuu ta'uufi waadaa fuudhee jira boru isaaniif ga'uufi nutu barataa qalamaan barruu qotaa baachuun waadaa abbootaa qubeessaan waa hiloobnee aabaa caadaa jechuudhaan qubeessinee imalumarra jirra rakkoon nun gabroomsine miila qullaadhaan fiigaa iyyaa ciniinsifataa gatan tarsuu rakkoodhaa kaayyotti irkifataa adada kufnee kaanuun milkaa'uuf fixxifataa faffacaannee jiraanne galmee dhugaa ijaaruuf galaa abdiidhaa baanne aananii fi micciirraa akaayyii harmee bira wanta yaade dhugoobsuuf fagaadhee deemee jira manni uraa qaba roobu ni dhimmisaa yaadaaf wadaroon jiruu jireenya nu dhiphisa biyya bookkisaa turre har'ammoo ni mal'anna akka roobaan jireetti bittannoofnee argamna jirra jirtuu jedhee eenyutu nu dubbisa qoree nuuf waraante eenyutu nuuf buqqisa qabsoo sabaa keessatti wareega barataa meeqatu xiinxalla meeqatu yaadata maatii biran jiru namoon qabu shaanxaa baatee baha waraqaa qabatee firaa aanteen beeku rabbii ofii abdatee bakka geessanitti waadaa kalee nyaanne tole jedhee fi'aa alagaas hin baanne biddeena ho'aadhaaf qofa soo hin taane gammannee jiraachuuf biyya keenyaan baane isa kuf hirkifna dhugaa sabaa himna dungoo taanee ifna miidhaa dhufe hunda nuti dura buune lammii jiraachifna nuti ofii duune seenaa abbaa keenyaa nutu eegee tiksa dhaloota baratetu waadaa baate cimsa wareegni nu laannu mooraa adda addaatti takka mamiin qabu wanta nuuf ragaati ajaja kaleessa isa taaddeef jaarraa ilkaani qabannee irratti cichaarraa ilma koo waa bari duubaaf dura laali adda baasii beeki diinaa fi fira kee nyaamni akkas hin nyaanne si sobee dirra kee qabeenya osoo hin taane siif laateera qartuu siif akeekee jira akka deemtee bartuu siyaasiin naqqabuuf herreega laateera anis waadaa fuudhee har'as hin ga'eera jedhee ijee mimmaaniitiin xuuxee na dhungatee garaa abdii qabuun keessaan na dubbate baradhu nama baratetu mirga ofii gaafata gaafa barte osoo dhaabatiin bakka teessee mul'atta bifni keessi fokkisus fuula ittiin godhatta lubbuun kan koo dabritus imaanaan koo ni jira imalan galle deemee yoo fagaadheessi biraa leenca nyaaraa ta'i ejersa gaaraa ta'i guddadhu bakka ga'i namoomii gaara ta'i ifiitti naaf mul'adhu akka biiftu ganama ilma kabaju ta'i guddaa fi xiqqaa nama jedhee ilmaan isaa dhaloota biqilchee sabboonummaa baatee haqaaf jecha ciche maarree abbaa kiyya imalli isaa sirri haqaaf falmuu irraa gad hin ciifne dirri taaddee birruu waaqoo guutuu laggasaa wagii elemoo qilxuu magarsaa barii baarootumsaa biiftuuwwan ganamaa utubaa beekumsaa jaarraa abbaa gadaa alamuu qixxeessaa warra nurraa saaqee haguuggii duumessaa huccuu nuuf ta'anii nullaanne qilleensaa raasatti darbanii nullaanne bineensaa anis abbaa kiyya galma ganamarraa ati baattee dhufteen hirkisee ol kaasa isa ati kufteen qooda kee baateerta akeekteerta karaa bakka fedhe haa ta'u amman deemee bara gorsaaf abjuun kan kee anaaf ba'aa guddaa ajaja kee fudheera ni godha waan hundaa jedhee waadaa fuudhee daddarbamaa kufee turtii dheeraa booda kunoo har'a dhufe abbaa ilaa fagaadheera biyya harmee koo lakkisee galma kee dhugoomsuu fi sammuu koo gabbisee kana anatu barataa anatu ilma taaddeeti ani baattu kaayooti anatu ilma waaqooti jechuun abbaaf obbolaa koo awwaalaa ofii madaa hidhata imimmaan kan koo roobsee gaddaan fuula dhiqata haa jedhaa imimmaan koo wixiraa abjuu kan kee dhugoomsuuf inuma fiigaa jira yoo danda'e dhaabbadhee yookaan jilbibbii ni mala gaafa rabbi jedhe milkeessuun koo ni mala shirri diinaa ba'aadha bokkaan diinaa cimaadha gufuun jiruu bitaadha guyyaa tokko dhaqabuuf guyyaa hedduu jarjaraa gaafa kolfee gammadu eeguudhaan bara maraa daandiin cufaas banamee abdiin koo naaf argamee bilisoomee jiraadhee duuti kan koo dhaabattee gaafni kolfu ni dhufa ba'aan ambaadhee jiru gaaf tokko narraa kufa barreessaa fi dhiyeessaan Abdulwaahid Malkeeti horaa bulaa galatooma.